أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota, daawwattoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, bakka jirtanitti salaamtaan isin haa dhaqqabdu. Rabbiin tika isaa jalatti Rabbiin isin haa tiisu. Rabbiin gartee yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Takkalleen isin hin dhibin. Tan nama dhibdu hundi isin haa laaffattu. Tan fagaatte hundi isin haa dhiyaattu. Tan jabaatte hundi isin haa laaffattu. Aduwwiin teessan haa cabxu. Aduwwiin teessan bakka buutee haa dhabamtu gartee. Bakka buutee isii dhaba wallaala. Bakka kana jirtii dhabamtee malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti hin deebisin. Alaamanni keessan nagee haa ta'u. Qe'een teessan nagee haa taatu. Xiqqaan guddaan keessan nagee haa ta'u. Gandi keessan nagee haa ta'u. Biti teessan nagee haa taatu. Namaa sa'an citaa mukaan ollaan xiqqaa guddaan ayyoon abboon haati haati manaa ilmaan hundi keessanuu nagee qabaadha. Namni hamtuudhaan isin laale nama gartee aduu laale Rabbi haa godhu duba. Nama hamtuudhaan isin laale nama gartee gaara guddaa kana laale Rabbi haa godhu duba. Bar namni gaara kana nin dhiiba jedhu waan takka dhiibuu danda'a. Gaarri achuma ta'a. Gaarri achuma ta'a bar. Gaara guddaa kana nin dhiiba jettee waan takka dhiibuu hin dandeessu. Aduu tana samii keessa ol laalaa ooltu maal irraa buusta? Waan takka godhuu hin dandeessu. Aboo, haasidaa haasidaa hisdiin gufuu gufaanni budaan budaan ilma namaa, budaan jinnii, budaan gartee galgala, budaan halkanii, budaan dachii, budaan samii, aboo bakka gartee hamtuudhaan isin barbaaddetti ifiif khashashama jettee haa caccattee adda bayxuun sin jee obboleessoo. Budaa teessan Rabbi isinirraa haa dhabama godhu. Yaada keessan yaada hoggayyuu Rabbi jaalate Rabbi haa godhu. Wanni isin harkaan qabattan ta barakaa haa taatu. Wanni isin yaaddan gaariin ta galmaan geessu haa taatu. Rabbiin zarmaan zarii teessan gabrummaan Rabbiin fedhin boo. Gabrummaa dila arraa nurra jirtuuf Rabbiin gehe nuun haa ja'u. Gehe nuun haa ja'u gabrummaa. Aboo, qarree qeerroo bakka jirtutti Rabbi si waliin haa jiraatu. Rabbi si haa tiisu. Rabbi si haa tiisu. Rabbi si haa jabeessu. Rabbi humna sitti haa godhu. Rabbi waraana ati quban qabne Rabbi si haa deeggaru. Jundun min junuudillah. Waraana waraana Rabbii ta'een gartee ka ati hin garre, ka garuu immoo aduwwii sirraa caccabsee beeysu. Halaalumattuu aduwwii sirraa cabsu akkasiitiin Rabbi si haa badhaasu abbaa. Qarree qeerroo, bilisummaadhaan gali. Injifannoodhaan gali. Qarree qeerroo, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa gammachiisu. Quuqaa nurraa buqqiste. Aboo, Rabbi cinqii addunyaatii fi akhiraa Rabbi sirraa haa buqqisuun jabba. Qarree fi qeerroon, dargaggoon teenya, dubartiin teenya, abbootiin hawwan, xiqqaa guddaan keessan bakka jirtanitti ulfaadha. Ulfaadha. Har'a waan takka isinii qabadheetiin dhufe, hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Mataa ol qabadhuu deem. Aduwwii duratti mataa gad hin cabsin. Ijateen cabsatin aduwwii duratti. Mataa ol qabadhuun sin jee. Rabbal caalamiina qabda. Rabbi qabdaan sin jee. Baallama Rabbiitiin sii qabadhee dhufe har'aan tana. Waan Rabbi baallama sii seeneen sii qabadhee dhufe har'aan tana. Jabaadhu. Ayizoo, mataa ol qabadhu. Diina duratti onnee cabsitee hin deemin. Diina duratti hamilee cabsitee hin deemin. Diina kee duratti mataa ol qabadhu deem. Wanni haga diina mataa ol qabattee deemtu mataa isa dhukkubsaan jiru. Dhaggeeffadhu. Leenca tahi. Leenca tahi akka gartee hayyuun tokko jee. Jechi gartee hoolaadhaa hirriiba leencan dhorkuu jee. Arrabni hoolaadhaa leenca hirriiba hin dhoowwu jee boo. Akka leenca hoolaa waan fedhe dubbatu, leenci immoo mataa ol qabatee halkanii guyyaa deemu akkas ta'e. Abbaa, hin yaaddawin, sodaa Rabbii qabaadhu, sodaa Rabbii qabaadhu, miidhaa waan je'amurraa fagaadhu, nama hin miidhin, haqaan maleetti namatti hin bu'in, Rabbii kee sodaadhu, safuu qabaadhu, aadaa bareedduu ta'e jabeeffadhu, wal jala deemi, wal dhagayi, hayyuu kee dhagayi, beekaa kee dhagayi, aaqila kee dhagayi, kan sii tolu, kan tolirratti si ajaju gaarii irraa fudhadhu, masakami, tarsiimoon deemi, wal jala deemi, wal dhagahi, duubaa fi dura kee laalii deemi, moggaa ta'e mirgaa fi bitaa kee laalii deemi, amantee nyaata namni hundi si kennu hin nyaatin, bakka hunda hin dhaabbatin, halkan yeroo malee isin deemin, hadaraa qeerroo qarree kophaas hin deemin, amantee tokkollee nyaata inni si kennus hin nyaatin, nyaata mana haadhaa fi abbaa keetii godhame malee, nyaata gartee bakka irraa beektu yoo nyaatte malee. Duuba har'a waan gaarii si qabadheetiin dhufee, yoo qalbii qabdu naa liqeessite, Rabbiin du'aa teenya nu haa qeeblu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa bareedaa Imaamu Tirmiziin gabaase, Imaamu Albaaniin hadiisa kana keessatti kitaaba sahiha isaa keessatti maal jeen? Kitaabni kun bareedaadha, hadiisni kun bareedaadha jeen Imaamu Albaaniin. حق الله جي رسول صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم. لا إله إلا الله. Abboo, gammadi, gammadi, yaa hawaasa koo, yaa lammiitoo, yaa nama waan dandeessuun gabrummaa ifirraa saaquudhaaf halkanii guyyaa laffa'aa jirtu, naa gammadi, naa gammadi. Gargaarsi Rabbii, tumsi Rabbii dhufaa jiraan sin jee. Allah Allah, dhagee boo, osoo onneen sin cinnee sitti himaan sin jee, gammadiin sin jee bar. Baallama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifirratti godhe bar. Ani Rabbiin, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jee, Rabbiin nama sadii gargaaruu ifirratti waajiba godheeya. Rabbiin nama sadii gargaaruu ifirratti dirqama godheeya. Allah Allah, nama sadii ani Rabbiin nin gargaara jee ifirratti murteesse. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaarraa nama hojii sadeen tana hojjetu Rabbiin ani nin gargaaraa jee ifirratti murteesseya. Akka gaarittiin takkitti jala muree si himarra lamaan si hima, takka ol kaayetta. Tokko, والمكاتب الذي يريد الأداء جي رسول صلى الله عليه وسلم. Nama jala gabrummaa jalaa bahuu barbaadu, nama gabroomee, namni isa gabroomsee gabrummaa jalaa nin baha je'ee, qalamaan tahe, sagaleen tahe, qabeenyaan tahe, humnaan tahe, dandeettiin tahe, waanuma dandahuun, jabeenya qabuun, beekumsa qabuun, dandeettii qabuun, ani gabrummaa jala hin taa'uu je'ee tattaaffii godhu, wallaahi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbiin baallama seenee ifirratti dirqama godheetiin jira nama san gargaaruudhaaf jaa Rabbiin, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ayyoo, gammadi, yaa abbaa koo, gammadi, qarree qeerroo, gammadi, Rabbi si waliin jira. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ani gargaaruudhaaf nama gabrummaa jalaa nin baha je'ee tattaafate, Rabbiin ani gargaaruu ifirratti dirqamaan godhe jaabar, ifirratti dirqama godhe jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah, yaa obboleessoo, maal taate obboleessoo? Yaa akhii, way bilaash dubbannaa sabar bar. Rabbii abdannee dubbannaa bar, haqa qabnaaf dubbannaa bar, dhugaa qabnaaf dubbannaa bar. Dinnee gabrummaa Rabbii didee bar, anaa miti bar, Rasuulaa didee bar alayhi salaatu wassalaam. Billa alayk, amata 1441 dura Rasuulli hadiisa kana nu odeesse gaa. Maal jetta gabbaleessoo? Mee gaa biltsiginnaan, mee biltsiginnaan hadiisa hin beekne eessa jirti gaa? Narraa itti himi hadiisa kana. Takkaan dhageenya hadiisa kana isinii warri mee akkamitti islaamummaan gabrummaarraa dubbatti? Akkamitti bilisummarraa dubbatti? Akkamitti mirga ofiitirraa dubbatti? Jedhu please hadiisa kana naa dhaqqabsiisi rabbii kee sodaadhuuti. Please, please, please. Aboo si gorsinaa ka'i dammaqi hirribarraa. Hadiisa bareedaa Imaamu Tarmiziin gabaase. Imaamu Albaaniin hadiisni kun bareedaadha je'een sahiha isaa keessatti. Kana ol akkam godheetiin sitti hima obboleessoo. An akka gartee kubbaayyaa kanatti sitti bishaanitti naqee si naqee si obaasu hin danda'u rabbummaan si haa obaasu. Rabbummaan si haa galchu. Islaamummaan siif hin galle obboleessoo. Yoo islaamummaan sii galte gabrummaa halkan takka qeebaltee jalan teessu obboleessoo. Halkan tokko gabrummaa qeebaltee jalan teessu sin jee. Laakiin dubbituu siif galuu dadhabe akkamiin si godhare rabbi si haa galchu. Rabbi si haa galchu abbaa. Bar gabrummaa tana qalamaanis ifirraa buusuu dandeessa. Sagaleenis ifirraa buusuu dandeessa. Bar hadiisa rasuulaatiin sin jee alayhi salaatu wasalaam dhaggeeffadhu irraan sii deebi'aati. Mukaatibuun jee bar. ها والمكاتب الذي يريد الأداء الله أكبر الله أكبر الله أكبر ها ميلاليغا ربي سبحانه وتعالى ani nin gargaara je'ee ifirratti wajjabeeya ifirratti dirqama godhe nama gabrummaa jala hin taa'u gabrummaa maallaqaanin jalaa if baasa je'ee nama gartee namni tokko handhurfatee if jala gabroomse gabrummaa jalaa hin ifin bita ifin bilisummaa tanaan bitadha je'ee carraaqqii inni godhu dandeettii qabuun beekumsa qabuun fayyaa qabuun qalama qabuun waan dandahuun sagalee qabuun du'aa isaatiin qabeenya isaatiin humna isaatiin ani gabrummaa jala hin taa'u je'ee namni tattaaffii godhu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha san gabrittii san akka rabbiin isii gargaaree gabrummaa san jalaa isaallee isillee baasu rabbiin ifirratti dirqama godheeya hin sodaatiin hin yaaddawin alaa inna nasra allahi qariib abshir abshir mokkaramtee bar fattanamtee bar addaan nama akkamii أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون جا سإلمي namaa kun ni herrege ni yaade osoo hin dhukkubsanne osoo hin beeloyne osoo hin cafaqamne osoo hin tumamne osoo hin hidhamne osoo hin ajjeefamne dhugaadhaan ani dhugaa rabbii dhugaa rabbii dhugoomseetiin jira jechuu akkanumatti bilaashitti imaanni kun dhugaan inni qabu sun isaaf mirkanooytii jaa rabbiin ni fattanamtan fatanaa keessa jirra rabbi nu laaluufi gabrummaa tana nurraa muluquu nurraa fuudhuu dadhabeeti miti daqiiqaa takka keessatti kanaafuu jabaadhu obboleessoo jabaadhu jabaadhu yaa akhi ummata maraatee as jalaa mammaraatee nama arrabsuuf deebisaa hin deebisiin please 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 qabsoorraa if duuba deebita takka maaliif jennaan akka gartee gaaf tokko hilleensaa fi qocaatu karaa seenee jaan beekta mee dhaggeeffadhu gaa bargaa numa iyyisiisnaan sin jee bar biltsiginnaan numa iyyisiisnaa manaamatti illee iyyisiisnaan sin jee ati immoo deebisaa takka hin deebisiniif please hojiidhaan isii iyyisiisna hojiidhaan gaaf tokko hilleensaa fi qocaa qocaa ni beekta gaa qocaa maal jennaan afaan keenyatti yaaboo na yaadachiisi mee naa barreessi namni tokko qocaa maal jennaan afaan oromootti qocaa maal jettaniin qocaa maali daddafii naa barreessi gaaboo qocaa qocatti hin beekaani yaaboo qocaa namni naa barreessu hin jiru waan isiin taate Ayii. Aboo qocaa naan barreessitanii waan isin taate afaan Oromootti. Qocaan maali afaan Oromootti? Tartiliin afaan Ingiliffaati. Qocaan qocuma jeeti. Qocaan qocuma jee. Laa ilaaha illallah. Khayr inshallah. Qocaan egaa qocaa taate. Ani qocaa afaan jaraatiin seebee ta'a. Qocaan qocuma. Gaarii. Mee dubbii biltsiginnaa tanaan isin dhaggeeffadhu. Gaaf tokko qocaa fi hilleensi fiigicha wal dorgommii karaa waliin seenanii jaan. Kana hogguu kana qocaan tuni isinis fiiguu seentee hilleensinis fiiguu waliin seenan. Hilleensi kun qocaa tan akkana if duuba laala jaan hugguu fiigu. If duuba laalaa fiiga jaan gartee. Hugguu akkana garagalee laalu qocaan tun hedduu fagoo jirti jaan duuba. Gizee laalu aboo qocaan tun suuta deemti nan dhaqqabduuti. Mee ifirraa hin taa'ee hafuura fudhadha je'ee ifirraa bakka takka gaaddiseeffatee taa'ee jaan hilleensi. Qocaan gaama suuta deema je'ee tuffate eegi. Qocaa hilleensi suuta deema je'ee tuffate. Osuma deemu qocaan kuni osuma suuta tiratu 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 hilleensa dura bahee jaan duba. Maaltu kana fide? Qocaa xiqqaa san tuffattee waa takka hin taruu bu'aa hin qabu jettee kaayyoo qabdurraa hilleensi osoo akkana if duuba laaltuu wal dorgomiirraa if duubatti hafte jechuudha. Qocaan hedduu tana hiree tana itti fayyadamtee baate. Dubbiin biltsiginnaatti akkasi kan nu arrabsu garagaltanii akkanatti illee ilaalina please hadaraa rabbii. Wayin isin dhaama. Biltsiginnaa qabeenyi sakraanse dhaggeeffadhu, kijibni isii sakraanse, dhugaan isii mul'attutti dadhabe, ta gurra qabdu immoo gurri isii duudaa, ta ija qabdu immoo argaan keessaa isii ballaadhaa. Dhaggeeffadhu, laalan nama fakkaattu, dhaggeeffadhu, laalan nama fakkaattu, garuu immoo namooma hin qabne. Namni hundi ilma namaa ta'eef namooma ni qaba jechuu hin dandeenyu. Namni hundi islaama ta'eef muslimummaa islaamummaa ni qaba jechuu hin dandeessu. Kana hubadhu. Islaamni hundi islaama ta'eef muslimummaa ni qaba jechuu hin dandeessu. Mu'mina jechuu hin dandeessu. Ilmi namaa hundinuu ilma namaa ta'eef namooma ni qaba jechuu hin dandeessu. Oromoon hundi Oromoo ta'ee dhalateef Oromummaa ni qaba jechuu hin dandeessu. Kana hubadhu. Ummata Oromoo ta'ee dhalate Oromummaa hin qabne. Ummata ilma namaa ta'ee dhalate namooma hin qabne. Ummata akkasii garagaltanii hin laalina. Kaayyoo qabdanimi if duratti buqqisa, if duratti deema. Kana wanni isin dhaamu. Kana wanni isin beekuu qabdan. Osoo ummata kana if duuba deebitee takkaa lama arraba isaan yoo garii gurrarraa cufachuu ijarraa ijji teenyalleen arguu hin dandeenyu. Arraba ilmi namaa nama hin arrabsine. Yeroo garii haadhatee abbaa kee maal jee nama arrabsu jira. Wallaahi haadha isaa arrabsu jira. Rasuula jee alayhi salaatu wasalaam. Namni haadha nama arrabsu haadha ofii arrabse. Namni abbaa nama arrabsu abbaa ofii arrabse. Kana hubadhu. Tuffadhu. Arrabni isaa ammaas diliidha sirraa dhiqa. Kana hubadhu. Ummata maqaa baastanii fi biyyallee maqaan arrabsiisina. Biyya isaaniitillee biyya kabajaa qabdullee hin xiqqeessina. Dhaggeeffadhu. Tanaa sii dhaaman. If duratti deema. Maaliif rabbii qabdaati? Dhugaa qabda. Namni dhugaa qabu ni arrabfama. Namni dhugaa qabu ni jibbama. Kana hubadhu. Namni jaalatamu nama dharaa qofa. Namni munaafiqaa fi mu'minaa fi maraataa fi fayyaan hundi jaalatu nama agartee kijibaadha. Maaliif? Kana biraas dhaqee kijiba. Kana biraas dhaqee kijiba. Hundaa'uu if gammachiisuuf yaalii godha jechuudha. Ati rabbii kee gammachiisuuf dhugaa rabbii qabattee dhugaa kee ummata dhugaa isaanii baasuudhaaf dhugaa qabdu gartee mormattee dhugaa san mirkaneeffachuudhaaf sossootee jennaan, maaliif na argaa namaatiif hin deemtu, dhugaaf deemta, tanaaf si jibban. Wanni yeroo garii na gaddisiisu sheekootii garii ta kitaabni gartee jalaa gubate, osoo dur kitaaba qara'aniiti kitaaba osoo sheeka jalaa barreeffatanii kitaabni jalaa gubatee, kitaabni isaanii kun waan gubatee jiruuf darsiin garii jalaa dagamte. Maal jaabee taataa'e aboo nuti gartee namni haa nu jaalatuuf siyaasaa keessa hin seennuu sin jaa. Maaltutu siyaasaa godhe tana? Jara kanaa jira. Inumaa isaatu if garsiisu jiraahu, ani nama amantiiti, ani nama rabbiiti, ani gartee nama rabbii fi rasuuli, haa namni tana naa beeku, ani waan qur'aanaa malee waan hadiisaa malee waan jiruu jireenyaa keessa nan laalchisu, du'aan ummata kiyyaa, ajjechaan ummata kiyyaa yabbaleessoo. Maali sheekummaan akkanaa? Maali kitaabni akkanaa kun? Qur'aanni rabbii kana si barsiise? Ummata biraallitti illee nu saalfachiste jechuudha. Inumaa saniihuu if goggodhuun dhaggeeffadhu. Akkamitti if qulqulleessite ati duraan dursee? فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى jenne rabbiin. Aboo laphee teessan tana, onnee teessan tana rabbii qofaatu beeka. If hin qulqulleessina. Ani warra gartee warra akkanaati. Ani bar warra iimaanaati. Ani bar warra gartee waan amantii malee waan jiruu jireenya ajjechaa namaa miidhaa namaa hin dubbadhu. Eenyu rabbii rabbiitu dubbatee bar ati dhiisiti. Rabbii dachii samii torban uumateetu dubbatee bar. Inni harramtu zulma alaa nafsii falaa tadhaalamu jee dubbatee bar hadiis al-qudsi keessatti rabbiin. Aboo ani lubbuu tiyya irratti nama miidhuu laguu godheetiin jira haraam godheetiin jira wal hin miidhinaa jee dubbatee bar. Kana dubbatuun akkamitti siyaasaadha jette rabbii kee sodaadhuti. Akkamitti siyaasaadha jette rabbii kee. Afaan guuttattee amantii islaamarra dhaabbattee amantii islaamaa dahoo godhattee waan rabbiin haraami jee akkamitti siyaasaadha jettaan. Billaa aleek. Gama rabbii deebiiti toobadhu. Wallaahi toobadhu. Rabbi irratti kijibde. Rasuula irratti kijibde. Namtichi narratti kijibe jaa rasuulli waan hin anin jee narra kaaye. Qubsuma ibiddarraa bakka qopheeffatee jira haqoo qabaatu jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii bira dabaree Rabbiin hadiisa al-Qudsii keessatti inni harramtu zulma alaa nafsii ani wal miidhuu wal ajjeesuu wal balleessuu wal saamuu wal xiqqeessuu wal tuffatuu wal jibbuu wal qooduu lubbuu tiyya irratti haraam godheetiin jira ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Siyaasaadhaa tun duba obboleessoo. Akkamitti jecha Rabbiitiin akkami siyaasaa jetta Rabbii sodaadhuuti. Ittaqillaa. Ittaqillaa. Yoo kitaabni si jalaa gubatee jiraate kitaaba siif qabna adeero. Kitaaba ka barbaadde nu himi. Hawaasa lallabnee laayibirarii mana sii guutna. Yoo amantii islaamarraa hubannaa hin qabne callisi. Yoo Rabbi si laaffise waan Rabbi si laaffise Qur'aana barsiisuu ijoollee teenya nu guddisuu tana sii qudhinee jirra. Sii qudhinee jirra. Si duubatti illee ni dubbanna tana itti nuufuuf. Yoo hin taane immoo Rabbii sodaadhu nurraa callisi. Rabbi irratti isin kijibin Rasuula irratti isin kijibin alayhi salaatu wassalaam. Mataa ol qabadhu dubbadhu. Siyaasaadhaa miti tun. Siyaasa hogganuu danda'uu qabdaati. Siyaasaan sin hoggantu. Kana hubadhu. Haadha tee ta ajjeesan, abbaa kee ka ajjeesan, yaa sheekha, yaa darasaa mee na dhagee waan tokkoon sii dhaamaati. Bar Itoophiyaan, Oromiyaan yoo bilisoomte, bar atiituu booda mirga itti harkataa bar. Biznasa barbaadduu siituu bar itti harkataa bar. Masgiida bakka feete ijaarattaa bar. Qur'aana bakka feetetti deemtee ijoollee barsiifattaa bar. Bar bilisummaa qeerroon dhumu jirtuuf tana siif dhumu jirtii bar. Bar ulfina kabajaa sheekkootii qeesii amantii hundi mirga haa qabduufi bar. Kana wallaaltee bar obboleessoo akkam si goona. Bilisummaa tana namni boru dhandhamee ittiin gartee ittiin gammaduu taa'u atii bar. Bar siif dhama'u jirraa bar akkamit deebitee ummata hamilee kee cabsita ummata islaamummaa tee jaalatee qur'aana kee jaalatee hadiisa kee jaalatee si, si hordafu akkamit deebitee afaan garagalta obboleessoo. Bilisummaan tun yoo toltee bar atiituu Itoophiyaa san dhaqee bakka fedhetti daawaa godhaa bar karaa nagayaatiin. Mee sheekkootiin teenya amma garan baatee daawaa godhuu dandeessi. Mee dubbii yoo sii galte mee sheekkootiin bar mana keessa hidhattee taa'u jirtii bar sheekkootiin teenya. Qeesiin mana keessa hidhatee taa'u jiraa bar. Maal taate obboleessoo? Maal taate maal taate? Akkamittiin sii galchaan? Akkamittiin sii galcha? Kana ol afaan Oromoo kana ol hin jiru akkamittiin sii galcha obboleessoo? Ka'ii dammaqi! Ka'ii dammaqi! Dirqama sirratti akka amantii Islaama dirqama sirra jira kaatee saba kee waliin dhaabbattee gabrummaa uummata keetirraa buqqisuudhaaf dirqamaatu sirra jira. Kana hubadhu. Kana hubadhu adeeroo. Dirqama sirra jira. Kana gaa daawwattoota keenya akkumaan isin jee hadiisa bareedaa kanaa qabadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ifirratti dirqama godhee namoota gabrummaa ifirraa luqqisuudhaaf waan dandeenyeen yaalii godhu Rabbiin akka isa gargaaru. Rabbi si waliin jira abbaa. Homaa hin yaaddawiin. Waa takka hin yaaddawiin isin jee. Namni addunyaan tun osoo garagaltee sitti illee kaate wallahi Rabbii qabda Rabbi si waliin jira. Atummaan haqarra jiraadhu haqarraa maqin. Akkasi lammaffaa gaa namni kaan ka Rabbiin gargaaruudhaaf haqa ifirratti godhe nama gartee ani zinaa hin dalaguu ani intalaa waliin gartee gumnaa hin dalaguu dhiirticha sana gumnaa hin dalaguu je'eef qabe jaartii fuudhe takka haraam irraa if qabe. Rabbiin nama sanillee ani hin gargaaraa jee. Namticha ani zinaa hin dalagu, haraamiin wal qunnamtii saalaa hin godhu je'ee badiirraa if qabuuf karaa halaaliin deemee fuudhe, wallaahi Rabbiin jiruu keessa si gargaaruu Rabbiin baalama ifirratti godhe. Rabbiin narratti dirqama je'ee ifirratti waajiba godhe. Si haa galtu. Qeerroo, jabaadhu, Rabbi si waliin haa jiraatu. Injifannoon galta. Waa takka hin yaadin. Waa takka hin yaadin. Gabrummaan tana booda nutti hin deebituun sin jee. Hiddaan buqqisnaan sin jee. Gara feeteen si waliin jira. Gara ati barbaaddeen. Waa takka hin yaadin. Kara ati barbaaddeenii sin jee bara. Rabbiin nu waliin jira. Waa takka hin yaadin. Duunuus kabajarratti duune. Jiraannuus jiruu kabajaa jiraachuu teenya. Akkanatti hin haftu, insha Allah. Baarakallahu fiikum. Jabaadha. Jabaadha. Hamileen cabina. Ummanni gari gari gabbahee dhiichisee nu arrabsuu waan fedhe jechuu, hamileen cabin. Kaayyoo qabda. Tarsiimoodhaan bobbahi. Mirga namaa miidhin. Dubartiin tuqin. Manguddoon tuqin. Ilmaan namaa xixiqqoo hin tuqin. Karaa keetiin nagaan bobbahi. Tarsiimoodhaan deemi. Kophaa hin deemin. Amantee nam tokko ganda namaa dheexee waa irraa nyaatiin. Boycottii kee itti fuufi. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii laaffise, ta dandeessu, ta gartee namaa haqa namaa hin saamne, ta lubbuu namaa hin balleessine, waan dandeessu beekumsa kee fayyadami. Rabbi irratti hirkadhu, tattaafadhu. Rabbi si waliin jira. Haqa qabda, ni moota. Kuni baallama Rabbiiti, baallama Rabbiiti. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Hin yaaddawina, hin rifatina, hamileen cabina. Du'aa amma dura nurra ajjeesaniif, kanurraa hidhaniif, kanurraa madeessaniif hamileen cabina. Yoo isin haqarra jiraattan, yoo isin dhugaarra jiraattan, Rabbii keessan haqa waan inni isinirraa barbaadu Rabbii dhugoomsitanii, dhugaadhaan Rabbii keessaniif yoo bultan, dhugaa Rabbii yoo qabaattan, dhugaa qabdanii, Rabbiin ni mootan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Injifannoon teenya. Isintu injifatoodha, isintu gararreedha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. I love you all. Keep up the good work. Do not hesitate to do the right thing. Move on, move on. Keep it on, keep it on. You are a freedom fighter. Do the best you can, inshallah. Do not give up. Don't listen to the crazy people that is saying whatever they want. You see what I mean? And Abiy will come down, inshallah. Abiy must go. He will come down. Don't worry. Don't worry. You are fighting for the basic human rights. For the basic human rights. Keep it up. Keep it up. But do not do anything harm to anybody. Just be the voice for the voiceless. Keep it on. Keep it on. Don't give up. We shall be free soon, inshallah. We will overcome this. Irra ni dabarra, ni injifanna, yeroo tanaas ni dabarra. Nageenya jiraadha. Rabbii jechaan isin jaaladha. Rabbiin isin haa tiisu. Injifannoon teessanii. Rabbii waliin jiraadha. Du'aa'ii jabeessaa. Du'aa'ii jabeessaa kadhadha. Baarakallahu fiikum. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.